Shamsiitu Shamsiitu adda nu baase anaa fi Kifaayaa. Anaa fi Kifaayaa Shamsiitiitu adda nu baase. Ani Viidiyoo irraa keenya kun viidiyoon kun waan inni irra qabadhee isin dhufe hedduu hedduu nama arsa. Mee viidiyoo kana yoo agartan wallaahi waan silaa ka ijoolleeti silaa ijoolleef silaa ijoollee fi viidiyoon kun happy birthday ka ijoolleetii fi waan ijoollee nama gammachiisu yoo guddatanillee gizee abbaa isaanii ilaalan abbaan keenya waan akkana nu godhe yookaan jaartii isaatiitu akkana nu godhe jedhaniiti itti gammadan yoo jaartii abbaa nagayaa taate yaani ummaa isaanii ta lammadaa akka akka isaan baanan dirqumaan akka isin jedhu daawwattoota fi hordoftoota kiyya viidiyoon kun irraa kaniin irraa haasawu taa'u viidiyoon kun haa nama tokkooti namni kun duraaniin isinitti himee jira namni kun hedduun duraan na aarsee jira duraan irraa na aarsee jira hoggaa Itoophiyaa dhufellee waa takka irraa xalabadhee wanni kun silaa isatti laafa waan laafaati waan inni biyya beekuuf waan inni biyya beekuuf silaa isatti laafaatu laakiin inni natti ulfeessee waan guddoo godhe ammaas telefoona isaa cufatee na jalaa telefoona isaatis na jalaan kaasu maseejis yoon katabeef na jalaan kaasu daawwattoota kiyya mee namni kun dhugarra jira moo dhugarra miti laakiin dubbiin irraan tun dubbii jabduudha jadiida irraa dubbanna jadiidi har'aa kun an viidiyoo duraa gizeen irraa dubbadhe an isinitti hin himne gaafa isaa fi obboleettii tiyya walirraa hiikaman aadi waan jiru namni wal hiikaa ammas deebi'ee rakkoon takka hin jiru daawwattoota keenya rakkoo takka hin jirtu addunyaan tarabbiiti gizee isaa fi kifaayaan adda fagaatan wal hiikan anaatiitu obboleettii tiyya wajji jira obboleettii tiyyaanis kifaayaa laa akkana niin gorsa yaani an isaan lameen akka isaan walitti deebi'anii fedha waan anis haa heerumee jiru ammaas ilmoon qaba alhamdulillah kana jecha namni gizee adda bahu waan fokkataa gizee nama biraallee gartu ni aarta hedduu hedduu aarta maal yoo nama hedduu si jabaa ta'e hedduu hedduutti aarta inni kun maal je'e gaafa isaan wal gizee isaan wal hiikan shamsiitiitu shamsiitu adda nu baase anaa fi kifaayaa anaa fi kifaayaa shamsiitiitu adda nu baase ani anaatitu ati fi kifaa adda si baasa maaliif maaliif ani duraan akka obboleessa kiyya guddattiin si ilaala ammas haa lammaffaa rakkoon takka hin jirtu yoo an adda si baase kifaaya wajjin aw adda si hin baasne irra wayyaadhaa ahsan daawwattootaa fi hordoftoota kiyya jadiid waan inni gabbuusu jiru yuutuubii isaa irratti silaa inni qubaan qabnellee yoo inni qubaa hin qabaannellee silaa deebi'ee gizee viidiyoo laalee gabbuus yoo innillee gadi hin buufne silaa inni ijoollee isaatiif mustaqbalaan yaadee fi silaa jala gabbu'ee viidiyoo viidiyoo kana gizee isaan edeet godhan laalee akkasitti ee viidiyoon kun nu tola ijoollee tiyyaaf mustaqbala isaaniitiif nu tola ee khalaas gabbuusa yoo inni ammoo illaalle akka fedhe akiid akiid inni viidiyoo inni waraabe kun yuutuubii isarra jira isaatiitu ideet godhe akiid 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 daawwattoota keenya inni viidiyoo kana sabiraayiz sabiraayiziitu kunoo qaadmaa isaa moo jaalallee isaa isiin jaartii isaatii miti ganaa nikaa waliin godhanne ganaa waa takka rasmiyyan isaan waliin fuune waliin heerumne daawwattoota takkaffaa lammaffaa gizee isiin kaatee sabiraayiz jadiidii fi noobeelii fi amiir gootuuf waan badaa miti waan hedduu badaa miti waan bareedaa akka yaa'ni ijoolleenis haa mustaqbalatti silaa isii isiin waan akkana nu goote silaa hedduu isii jaalatan amma ijoolleen xixiqqishoodha rakkoon takka hin jirtu ni guddatan namni xixiqqisha taa'u hin jiru namni hundinuu guddata hoggaa isiin hoggaa inni seenu isiitiitu ija qabee xabaan Qaadhimaa isaa jaalallee isaatuun ija qabdee seensiftee bakka surprise ijoollee silaa isaan godhaniif. Laakiin tana tamataa adii isin anuu viidiyoo isiniifin ol baasa tamataa adii tun tamataa adiitii miti tafooxaa ifirraa qabdu tun tuni viidiyoo balleessitee jirti silaa jadiid bakka tana muruu qaba akka ijoolleen isaa nagaan jiraattu yookaan inni yoo yaani akka jaalallee isaa tun jijjiiramuu fedhe asitti isiin fooxaa uffattee jirti viidiyoolee isaa kaniin arge hunda fooxaa takka ifirraa qabdu maaliif maaliif kan hundi rakkoon takka hin jiru fooxaa gisee takka uffattee ijoollee biratti akka nama nagayaa fakkaattu akka nama nagayaa fakkaattee ijoollee biratti fooxaa uffatte ammoo viidiyoo biraatti mataan banaa an wallaahi billaahi an isaa hin daawwadhu hedduu yaani edumaan mee jadiid maali jira jedhee giseen seenu hunoo viidiyoo surprise noobeelii fi amiir gisee godhu gisee inni nu khalaas aadee binuu bakka nuti irraa dhaabbanne waggaa inni dura ol seenu ta fooxaa adiin tun baaloona kana isinuu ni gartan baaloona shubbiibaa jennaan nuti afaan arabaatti afaan oromootti hin beeku fooxaa isii qabdeeti fooxaa isii qabdee irra keessee kunoo tun jaartii teeti ta ta'uu deemtu mee qabadhu jadiid laalaa hin qabadhu jee akhira dirqitti isiin yaani maali maali nuti faranjiidha moo nuti muslimaa miti moo moo maali moo ni jijjiiramte jadiid yoo jijjiiramte reemi akkaniin yaani hedduu hedduu hedduun sirratti hin dubbadne yoo ati muslima hin taane yoo ati akka taate ati wallahi hurriyaa qabda laakiin wanni kun muslima keessa hin jiru takkaffaa lammaffaa ijoolleen teenya si bira jirtu nuti muslima muslimatti guddisuu feena dhiifama wajjin yaa jedhee lammaffaa viidiyootti deebi'aa. Kaadhima. Kaadhimaan tan mijataa. Afur qootee filatee shiraan irratti ayyamtee fi miti. Afur sanii fi takka gaarii sii goote. Lakkee takkumaan fadhaa isuma. Laalme harkuma hankee miti Amma laalme eenyu shawwaddanii? dabbuma isii laalme harkumaan akka qabadhu tite. Dabbuma isii bichaa laalme laalme. Ara dabbaan kan qabadde. Alla yaarti sii ta'uu danti qabadhu Ara dabbaan. Abbaa qabadhu sii si fayyamte Kunoo jirti. laal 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 Laale laale lakkii san maal kan dabba inni qabadhu qabadhu kan. Oh kun fiinyaa miti. Laalme hafuufne. Eega. Nagaa lakkisa qaba ka surprise mi waan bareedaa taate. Daawwattoota kiyya hunoo gartanii viidiyoo duraa sun gartanii akka fakkaatu viidiyoon sun mee ni tola ijoolleen gisee guddattee mee abbaan keenyaa fi jaartiin isaa tun mee waan nu godhan gisee seenanii ilaalan hunoo waan hin taane waan ijoolleen laaluu hin taane inninis yaani maasha Allah namni keenya ijoollee keetu taa'ee telefoona warraa wajjii daawwata daawwattoota keenya laakiin inni waan inni godhe waan hedduu badaadha silaa inni viidiyoo kana gabbuusuu hin qabu dhugaa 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 yoo feetan hedduu gabbuusuu hin qabu amma viidiyoo lammadaatti yaada barru viidiyoon kun surprise miti viidiyoon kun hedduu badaadha ijoolleen laaluu hin ta'u yoo ijoolleen isin bira jiraatte irra hiqa viidiyoon kalammada maal jedha gizee isiin gizee inni surpriseiin kun maaliiti jedhee gaafatu surpriseiin kun arrani haa wal godhanna moo maali jedhe inni tun tafooxaa adii maal jetteen oh bakka ni kaasun bakka ni kaasun maaltiitu si geesse mee jaartii ta'e ta'uu deemtu waa takka si garuu hin dandeessu surprise ammas harkaan wal tuqan maali maali yaani isin yaani yoo akkana hayyamtan waan ijoon qabu numaan usamallee yaani odoo isaan waliin waliin fuune onoo akkanatti eegalanii gizee ijoolleen seenan fa'aa jiran. Haa wal godhannaa jechuudha. Maal maal si geessa bakka inni haa? Haa diba surprise ni sababumatti surprise nu goote. Akkanuma si gammachiisuu hin dandeessu yaadtee ta'e. Akkanuma bakka akkanuma sana akkanumatti bar atu atu surprise dhaan surprise kiikaa maal ijoolleedhaan kiikaa kana kana na sosobdu garuu bareeda bareeda kennaa bareeda na kennite. Manneen fagoodhaa miree. Daawwattoota keenya akkuma gartan viidiyoo san hedduu silaa baree yoo bareedaa ta'e isinitti jalatti naa barreessa. Yoo yaani ijoollee isin hayyamtan ijoollee keessan gizee isaan guddatan Waan akkanaa laaluu na hima koomentii jalatti. Waan hedduu badaadha wanni akkanaa kun, akiid namni hayyamuu hin jiru. Viidiyoo ka sadaffaa ammoo, viidiyoon sadaffaa hedduu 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 nama, yaani isaan nama guddaadha. Wanni mushkilaan tun hundi taate silaa Jadiid osoo viidiyoo kana hin gabbuufne, ammaas numaan haasawu viidiyoo kana irratti hedduu haasawuu ta'a. Viidiyoon kun silaa gabbuun qabu numaan ja'a. Maaliif yoo jettan, viidiyoon kun gizee isaan keeka muranii yaachuu jiran yaataniimi taafooxaa adiin tun arraan tana mushkilaan teenya isiidha akkas fakkaata. Haateetii shubbiibaa baaluunaa kana maal goote? Haa urte ni baqeessite, inni sagalee baasa, ijoolleenu irrifan ta duraati. Ta lammaffaa, hoggoo isin iyyite tun maal jetteen? Mee isa marami jetteen moo isa marami maal isa marami? Ijoolleen yaani adiidha, ijoolleen isin bira tattaa'u jirti, ijoolleen isaan dura tattaa'u jirti. Yaani wanni kun ni ta'a, mee wanni kun ni ta'a, wanni kun ijoolleef ni ta'a laalu. Wanni kun wallaahi abadan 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 numan ta'u, numan ta'u. Daawwattoota keenya, ijoollee biratti mee itti marame baguma wallaahi itti maramin, silaa itti marame waan biraati. Viidiyootti dabara isiniin jaa, daawwattoota keenya. Ah, baby. Atuu yaadani atuu. Kara takkilu taaltu. Ano akkuma gartan sani viidiyoon akkuma laaltan sani viidiyoo kaanitti dabarru. Viidiyoo akhiraati kun, viidiyoon akhiraa kun waan ijoolleetti dirqani ni mul'ata. Yoo isin yaali daawwattan ni beektan akka ijoolleen dirqiin maama ji'i ja'a ja'aniin isaanii ijoolleen nyaatu jirtu, keekaa gammachuu jirtu. Jadiid gaafate Noobel, baabaa eenyutu surprise godhe? Baabaa jetteen. Booda inni maama jeen. Mee maamaan Noobel itti harka achi ilaalte. Gizeen Jadiid Amiir gaafate baaba jeen. Ta isa ta Amiir biraa maal jetteen? La, maamaadha. Dirqiin moo dirqiin maamaa jettee jaaniini dirqiin moo خلاص baabaa jiru fadhanii dirqamaa miti, kophatti kophaa isaa itti dhiisaa mucaa way dirqiin baabaa dirqiin maamaa jechuu kiyya. Wallahi hedduu na aarsee jira kun, hedduu hedduu viidiyoo kun na aarsee jira. Sila an kana hunda wallahi dubbachuu hin feene bas, laakiin gizeeniin viidiyoo isaa kana laale sila waan ijoolleen itti gammaddu, laakiin waan inni gabbuusee viidiyoon kun waan wallahi bareedaa miti. Daawwattoota keenya, daawwattootaa fi hordoftoota keenya, viidiyootti dabaraa isin jaa, viidiyoo kana lala. سوي من سوى لك surprise؟ وين ماما؟ وين ماما؟ هذه هي. يا أمير، من سوى لك surprise؟ بابا. وين بابا؟ لا، مش بابا، مش بابا. هاي ماما. بابا بابا. هاي هي أمير. قول لها شكرا. Ijoollee maa ijoollee asii jira. Akkuma agartan sanii, daawwattoota keenya, maamaa ji maamaadha dirqiin. Akka akkuma agartan sanii maamaatu ifiifuu inni ijoon fadhu, laakiin dirqama itti godhanii mucaan hanqa akka ijoolleedha. Ifiifuu waggaa guddatan waan hundaan ilaalan rakkoon takka hin jirtu. Viidiyoon keenya har'aa kun, daawwattoota keenya, asitti xumuramee jira. Waan hedduu hedduu na aarsee kanaan isin hima je'eetiin dhufe. Yoo viidiyoon kun isinitti tolee, viidiyoon kun iiziidha, ijoolleen alaaltu warri alaalu yoo jettan, yaani hoggaa warri faamiliin wal bira teessee ijoollee xiqqoo guddoo keessa wal keessa jijjiiran, gizee telefoona kee bantee hunoo Jadiid irraa viidiyoo gabbuuse, hoggaa ijoolleen teesse bira teessee hoggaa laalte, maasha Allah, waan hunoo Harkaan tuqi, tun jaartii teeti. Ammaas waan hedduudha itti marame. Maali kun? Nuti faranjiidha moo ni jijjiiramte? Yoo jijjiiramte nu himiyeetitis akka ijoollee teenya akka sirraa fudhannu. Dhiifamaa wajjin, an wallahi kan hundi waan na keessa jiru. Akkuma reefu jee, viidiyoon keenya kun asitti xumuramee jira. Naa galatooma, daawwattootaa fi hordoftoota. Yoo viidiyoon kun isinitti tole, koomentii jala naa katabaati naa deebisaa. Ammaas like fi share hin irraanfatina. Yoo tuqaa takka illee taatu comment naa kaayi. Hedduu wanni kun na gammachiisa. Koomentii keessan hunda ani nin qara'a. Naa galatooma, hedduu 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 naa galatooma. Nagaatti isinii jedha. Feels like it's